Ijoolluma naannoo teessaniitiitu na as faraarrahaa jira, sodaadheetiin jira naan jee. Awwaaniin adiin dubbadha. Uummata Oromootirraa wanti an dho'isu hin jirtu. Oromoo wanti an dho'isutti isinii godhuus hin jirtu. Ani Oromoodhaaf hogguun dubbadhu, hogguun haqaaf dubbadhu, wanti ani boksii haasa'ee garatti qabadhee haqa obboleettii teenyaa Nasiyaa Ziyaad dho'isuuf hin jirtu. Mana kana ni beektan, guyyaa 2 3 wal jala nama 4000 walii qabamee dhimu mana siyaa kanaaf irraa dubbachaa turre. Mana kiyya kanatti eega dubbanne namni biraa hundi akkuma okkotee cuqqillaa irra kaanitti cuqqaalanii dhiisanii jechuudha. Sa akkas hin jenne followersiin Oromoo kan meediyaa kanarra jiru kun yoo lubbuu namaatiif hin dhaabbanne, yoo haqa saba kanaatiif hin dhaabbanne maal godha? Follow qofatti boonuu maal rakkoo qaba? Meediyaa kanarratti ajandaan dhugaa fi haqaa kan Justice for Nasiyaa Ziyaad Aliyyi jedhu hacaale ni jira. Ni jira. Akkamitti ajandaa lubbuu lama, haadhaa fi ilmaan lama, lakkuu baatii 6tii wajjin Dirree Dhawaa gandaa Abdii Baruu keessatti Liyyuu Haayilii Soomaalii naannoo shaniitiin mootummaa Oromoo kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaa Kadir Jawaar jalatti ajjeefame kuni ajandaa ta'uu dhabee, haqaaf dhaabbachuun dhabamee, waanuma ololola olola garii garii kan dhimma dhuunfaa irratti hundaa'eef maaliif dibbeen akkanatti hoowwiti? Followersiin Oromoon famous jettee Oromoo gootu kun akkuma biddeena isaaniitti guddifataniif Oromoon follow gooti? Moo akka uffata bitatan itti garsiifataniif Oromoon follow gooti? Moo Oromoon mana isaanii keessatti faaya adda addaa kan godhatan akka daawwataniif Oromoon follow gooti? Moo namni follow Oromoo famous godhu kuni rakkoo Oromootii fi balloo Oromoo, cunqursaa Oromootii fi dhiibbaa ilmaan Oromoo dhiiga dhangalee akka dubbannuuf, akka sagalee taanuuf follow nu godhan? Moo uffannaa keenya laaluuf follow nu godhan jennee kana xinxillee laaluunis dirqama. Ani akka Nasraattis akka iyyattoota maatii Nasiyaa Ziyaad Aliyyiitii fi Justice for Nasiyaa Ziyaad jechuu jiru kanarratti, Justice for Nasiyaa Ziyaad yeroo nuti finne ajandaa garaagaraa fidanii haqa Nasiyaa dhoonsuudhaaf, dhugaa Nasiyaa Ziyaad awwaaluudhaaf meediyaa kanarratti ajandaa guddaan yeroo hunda nu qunnamaa jira. Takka, lama, sadii osoo hin jenne, garuu ajandaa kanaaf osoo harkan laatiin, osoo gurra hin kannin hagaa irraa dhiibnee asiin ga'u jirra. Ani Nasraa Gursummataan kiyya meediyaa kanarratti nama ajandaadhaan takkaffaati na beeytanii. Nama ajandaa fiduudhaan daqiiqaan 10 irraa hin fudhanne. Garuu ani waggaa kana guutuu ajandaa tokko hin finne. Ajandaa miti dhimmi Nasiyaa Ziyaad kaniin dheengadda Mubaarik Musammaa irratti prankii dalage kuni ajandaa isinitti hin fakkaatina. Qabsoodha malee, lola malee, kuni qabsoo hidhannoo jaama. Prankiin an dheengadda Mubaarik Musammaan intala Harargee gudeede, ummanni Oromoo quba qabaadhaa jeesan, intala Oromoo Harargee keessatti lakkuu baatii 6tii wajji Liyyuu Haayiliin Soomaalii magaalaa Dirree Dhawaa ganda Abdii Boruu naannoo yuunivarsiitii kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaatii fi itti aanaa isaa Rabii duratti sniperaan yeroo sadii dhawanii mataa kana gubbaa facaasanii, haadha isii duratti ajjeesanii, ilmoo isii duratti ajjeesanii, jaarsa isii duratti ajjeesanii, osoo Kadir Jawaar akka laalu hayni isii awwaalamee jiru sun akka bahuuf, akka sagalee argatuuf, akka mootummaan dhaga'uuf, akka hawaasni Oromoo dhaga'uuf prankii safuudhaa tafafaata akkas geessu san dalage jechuudha. Maaliifin kana dalage wallaalee isinitti hin fakkaatina. Bar lubbuu namaatiif wareega kafaluun numa jira. Maqaan tokko yoo na bade, isinuu lubbuu isiitiif ilmaan lama dhabde rakkoo hin qabu jeetiin prankii san godhe. Hanga Mubaarik Musammaa bultii isaa dhabuu ga'u takkatti, hanga haati mana isaa itti aartee nayii kijattuun takkatti. So famousoonni Oromoo kun maaliif hogguunii fi dhimma Oromoo kun dhufe, an silaa dheengadda akkasitti yeroon prankii godhee dhimma lubbuu saniitiif godhe, Nasraa Gursum Oromummaaf waan kana goote, quuqamaaf waan kana goote, dhimmi Nasraan goote kun nutis ni laallata, nutis maal godhuu qabna, Nasraa followersii irraa ol qabna, nuti hoo akka keenyatti maal godhuu qabna jedhanii silaa isinilee Oromoo. So quba qabdan, uummanni Oromoo hundinuu ragaa baatanii, ani guyyaa sadeeniin asitti ajandaa godhe sani dhiigni Nasiyaa Ziyaa kun akka ba'uufi. Garuu famousoonni Oromoo warri meediyaa kanarra jiru ajandaa hedduu fidanii turan achi booda. Ajandaa maallaqaan nyaadhame kajuu ololaa. Ajandaa gara dhimma Nasiyaa kanatti osoo hin hojjetin dhimma ajandaa dhimma Nasiyaa kanarra poweraa fi humna godhatee Nasiyaa Ziyaa Justice for jechuu kana awwaalu dorgommii godhanii ajandaa itti fidaa jiranii. Kanammoo seenaanis ni gaafata. Isinii galee, seenaanis hin dhiisu. Hayni Nasiyaatis hin dhiisu. Hayni Nasiyaa akkanatti nafu. Hayni Nasiyaa Ziyaa ni tura malee numa baha. Gaafa hayni kun bahe immoo namni hundi gahee mataa isaa walumaan addunyaa kanarratti seenaan nama hundaafuu ni kaayamti. Arra namoonni followersii 2 miliyoona qabdanii jira. Kan 1.4 miliyoona qabdanii jira. Kan 1.8 miliyoona qabdanii jira. Kan 1 miliyoona qabdanii jira. Kan 800,000 qabdanii jira. Kan 700,000 jira. Famousoonni Oromoo meediyaa kanarra jiru har'a Justice for Nasiyaa Ziyaa jettanii haqa obboleettii teessanii Somaaliirraa baasuu dadhabuu yookaan awwaaluudhaafi jireenya keessanitti followersii jirattanii dhuunfaa keessan qofaaf halkanii guyyaa laffa'aa jirtan kun seenaan isin gaafata. Walumaan jirra, jabaadha. Kan kanarraa hafe immoo guyyaa dhaggeeffadha. Kan kanarraa hafe ergaa kana wal biraan giya. Kafeetee ni dhufta, kafeetee ni hafta. Guyyaa Kamisa oollee halkan Jimmataa mana Nasraa Gursumitti affeeramtanii jirtan. Famousoonni Mubaarik Musammaa, Aslii Mahammad, Maakii Oroo, Nasrii Aanolee, Raachuu Tasfaayee, Abbaa Abdii, Seefuu Beerii, eenyu ammas, hundi keessan namoonni hangini maqaa hin yaaminis akka waan inni hin yaametti ilaaltanii akka Itoophiyaa sa'a 4tti guyyaa Kamisoolee galgala Jimmataa mana Nasraa Gursumitti Justice for Nasiyaa Ziyaadiif affeeramtanii jirtanii. Hin hafinaa, koottaa, obboleettii teenyaaf sagalee haa taanu. Ilmaan Oromoo, cubbuu walirra hojjechuun kun dhaabbachuu qaba. Arra silaa dhimmi Nasiyaa Ziyaad dhimma siyaasaatiin wal qabate balaaleffachuu dandeessan. Arra silaa Nasiyaa Ziyaadiif Justice for jechuun dhiibbaa mootummaa naannoo Oromiyaa Shamallis Abdiisaa daawun silaa jee balaaleffachuu dandeessan. Garuu Shamallis Abdiisaa kabajamaa keenya bulchaa naannoo Oromiyaa obboleettii teenya Nasiyaa Ziyaad Aliyyii mootummaa naannoo shaniitiitu Dirree Dhawaa gandaa Abdii Boruu naannoo yuunivarsiitiitti lakkuu lama tabaatii jahaatii wajjin sniper sadiin dha'ee ilmaan siitii fi abbaa isii dura jaarsa isii dura nurraa ajjeese. Haqa keenya kana nuu baasi, kabajamoo keenya jennee gaafachaa jirran jedhe bulchaa naannoo Oromiyaa. Kanatti aansuun kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaa kabajamoo Kadir Jawaar Rabii wajjin dabalatee fuula isaa duratti kan ajjeefamte abbaan Nasiyaa Ziyaad ilma kiyya kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaa Kadir Jawaar intala tiyya Nasiyaa Ziyaad gurbaa kana sniperaan irraa dheenaa qabi abbaa jala fiigi osoo juuti yeroo san Kadir Jawaar reef kana siyaa achi dhiisee gurbaa Nasiyaa ajjeesee achi dhiisee makiinaa qabatee inni fi Rabiin karaa mana isaanii gala kutanii jechuudha. Kana seenaatu si gaafata. Kabajamoo kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaa Kadir Jawaar, obboleessa keenya, si salphisuuf siin hin jennu. Ati mootummaa ta'uu kee kabachiisi. Seera Itoophiyaa san kabachiisi. Haqa Nasiyaa Ziyaad ummata gandaa Abdii Boruurraa buqqee maatii nam 17 nuu qubsiisi jennee baatii 4 fi guyyaa 4 Nasiyaa Ziyaad herreega wareeggamte. Nasiyaan ni dunduune ni wareeggamte malee. Garuu tuffiin ati nuu qabdu, Kadir Jawaar, yeroo takka Ameerikaa deemta. Yeroo tokko eebba bishaan Abbaayiif bakka bishaan Abbaay dayita. Amma immoo Shawaa tana keessa jirta. Torbee bira kuttee jirta, guyyaa 10f deemta. Kadir Jawaar, dhimmi kun akka sirraa nafne sitti himnee jirra. Nuti yeroo usne waan sodaanne sitti hin fakkaatin, waan ifanne sitti hin fakkaatin, waan rafnee sitti hin fakkaatin, karaa deemaa jirra. Akkamitti dhimmi kun akka hayni kun bahu halkanii fi guyyaa irratti hojjechaa jirra. Halkanii guyyaa dhiisi, Kadir, sa'aatiidhaan, daqiiqaadhaan, sikondiidhaan dhimma Nasiyaat jedha halkanii guyyaa irratti akka mari'achuu jiru gajjabeessinee sitti himna. Ni turra malee ni urraa jettee jaanii boombiin, ni turra malee ni urraa jettee jaan boombiin. Kadir, haqa kana awwaaluudhaaf yaalamullee way si mijaa'uu dhabee ati haqa kana baasuuf karaarra jiraattee akkana turtullee hayni kun akka bahu akka nuti shakkii hin qabne jala murree sitti himna. Kadir, waan ati irraanfachuu hin qabne sitti himaan. Waan ana xiiqii keessa galchite akkasitti himu, Kadir Jawar. Ana qofaam immoo namoonni akka kiyyaa hedduun xiiqii akkanaa keessa akka jiran akka beektuufin sitti hima. Yeroo lama ballama qabdee maatii Nasiyaa Ziyaadiif Kadir Jawaar ballama diiguun san tuffii uummata Oromoo akka Oromootti qabdu nutti mirkaneessee jira. Lammaffaa, akka mootummaa tahuu kan kee ifin amansiisin sammuu tante nutti garsiisee jira. Sadaffaa, mootummaa ta'uu if amansiisuu baattus, Kadir, gurra kan si calawu. Oromoo tuffattee dhimma san ballama san diigduus, Kadir, aangoo irraa yoo buutees yoo aangoo irra teessees dhimmi san akka sirra jiru akka hubattuun sitti hima. Akka ati qofti itti gaafatama qabdu jala mureen sitti hima. Akka Joollee xixiqqoon bakka gartee si gaafattu atuma kana jala mureetiin sitti hima. Dhimmichi akka ati ilaaltu kanaan Kadir amma kinaaniin bobba'ee gala. Poolisa nagaarradee galchee na bobbaasa. Qoteen warri iyyu kun eessan na arkan, eessan na dhagayan jettee nu tuffachuu dandeessa. Hayni namaa yoo afaan kana qaban funyaaniin akka xiitu dhageessee jirta. Afaan akka qabnaan hayni namaa funyaaniin xiita. Rabbiin oofee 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 bakka hayni kun itti sirraa bahu si fida. Obboleessa kiyya, seenaa keetiifis, maqaa keetiifis, maqaa Oromootiifis, maqaa magaalaa Dirree Dhawaa, Dirree Afran Qallootiifis hayni Nasiyaa Ziyaad sirra jira. Justice for Nasiyaa Ziyaad. Baasi haqa kana. Kadir Jawar. Baasi. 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 Yeroo nuti sagalee kana miidiyaa irraa calcal jenne dadhabanii hifatanii waan jaamus jiraami. Lafa akkanuma mari'anna sa'aa 24 lafarrattis. Garuu oguu miidiyaa irraas ba'ee dubbadhu ana qofaa dubbata. Dhimma kophaa kiyya dubbachaa hin jiru. Namoota kumaatama meeqaan lakkaawwan keessaa hin dubbachaa jira. So kanaaf gumaan Nasiyaa Ziyaad kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaa Kadir Jawaar irra jira. Sababni isaa isaatu Soomaalee ifitti qabee Oromoo balaaleffate. Soomaalee fira godhateeti Oromoo diina godhate. Haqa Oromoo Soomaalee irraa baasuurra Oromoon Soomaalee ajjeeftu Soomaalee fi qabee Soomaalee jiraachuun naarra jira waan jedhu Kadir waan filateef, kanaaf gumaan Nasiyaa Ziyaad Kadir Jawaar irra akka jiru.